ቅዱስ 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 እግዚአብሔር ጸባኦት አምላክነ Harka fuunee maqaa waaqayyootiin akkam jirtu kabajamtootaaf jaallatamtoota hordoftoota qophii sagantaa televezyiinii waldaa qulqullootaa kun qophii keenya qophii tibbanaati. Qophii keenya tibbanaa keessatti eegaatii qabxiiwwan mana kiristaanaaf kiristaanota ilaallatan kan kaasnu ta'a. Hanga xumura qophii keenyaatti nu wajjin taatu waaqayyoon dhuma keenya jira ta'u gara qophichaatti dabarra. Kabajamtoota maatii waaqayyoo qophiin keenya tibbanaa har'a qabannee dhiyaannee fulbaana 22 bara 2014 torbee darbee jechuun dilbata darbee ayyaanni masqalaa akkamitti darbee fi achi keessatti kabajni ayyaanichaa akka guutummaa biyyattiitti maal fakkaataa akkamitti kabajamee oole kan jedhu qabxiiwwan tokko achi keessatti kaasnaa. Keessummaan keenya Diyaaqoon Isxifaanos Tasfaayee injiinar ta'u isaan wajjin egaa turtii haga xumura qophii keenyatti nu wajjin taatu. Qophiin keenya qophii tibbanaati. Turtiin keessan nu wajjin gara qophichaatti dabarra. Diyaaqoon Isxifaanos baga nagaan dhuftee siin jenna. Egaa qophiin keenya qophii tibbanaati. Har'a fulbaana 22 gubbaatti argamna. Taajjabbiin keenya waa'ee ayyaana masqalaa torbee darbee akkamitti darbee maal fakkaata akkamitti kabajame kan jedhuu fi qabxiiwwan achi keessatti ka'an kan ilaallu ta'a jechuudha. Qophii keenya kan ittiin jalqabnu kan immoo qophii tibbanaa keenya gaafii jalqaba kan ittiin taasifannu ayyaanni masqalaa dilbata darbee akkamitti darbee maal taajjabdee akka Finfinneetti yookaan addabaabayii masqalaatti dabalatee immoo akkawwan kutaawwan biyyattii keessatti yookaan kutaa lallabaa biyyattii keessatti akkamitti darbee maal taajjabdes maal agartee maal dhageesse kan jedhu irraati tibbanaa keenya irraa jalqabu. Egaa tole ayyaanni masqalaa ayyaana amantiiti. Kan amantiidha. Hiikoo amantaas qaba. Ayyaanonni tokko tokko macaafa qulqulluu bu'uureffatanii gara uummataatti seenu. Kabajni ayyaana sana maalirraa waraabama? Amantaa sanarraa waraabameeti dhufa. Egaa akka Itoophiyaatti gaafa ilaallu ayyaanni masqalaa ayyaana guddaadha. Mootii ayyaanaatis jedhama. Bakka hundaatti bakka maraattiyyuu ni kabajama. Akka kutaa amma magaalaa jirru keessatti immoo Finfinnee irratti ayyaana iddoo masqala addabaabayitti kabaja guddaatiin oola. Kabajameera ooleras. Kanaan ga'uu keenyaanis waaqayyo galateeffannee guyyaatti oolledha. Egaa kabajni ayyaanni kun akkuma wanta gaarummaa qabu egaa wanta dhiibbaan irra gaggaa dhufes immoo ni qabaata. Kanaaf haala taajjabbiidhaan waan ani ilaale egaa bu'uurri ayyaanichaa guutummaa guututti darbuurraa egaa kabajuma ayyaanaa duwwaa fakkaatuu fi dhimmi ayyaanichaa karaa amantiitiin wanti lallabamuu qabu wanti himamuu qabu kuni hanqatee wanti biraan immoo kutaa sa'aatii baay'ee fudhatee guyyaatti kabajamedha. Egaa kanarrattis namoonni baay'een itti dhagahamuu danda'a. Wanta achitti wanta waa'ee amantii mul'isuu qabu. Uummatatti ifuu qabu. Himamuus kan qabu. Amma namni yeroo baay'ee haasaa yookaan dubbii waaqayyoo ni booji'ama. Wangeeluma waaqayyoo namni dubbisu ni booji'ama. Coobii bishaanii akkuma dhagaa cabsitu namni battala sanatti argame sagalee waaqayyoo dhaga'ee akka dhagaa kan ulfaate lapheensa cabee fi deebinaan gammachuun kun gammachuu biyya lafaa qofa miti kan samiirraa kan ergamootaati. Egaa hedduminaan sa'aatiin fudhatamuu qabu kanarra ture.
Egaa kun ta'uu dhiisuudhaan waan tokko jajjabeera. Akka kutaa biyyaatti garagaraatti immoo kabajamtuu ayyaanni kun bakki itti raawwatamne yoo jira. Akka magaalota Hosaanaa fa'aa gaafa ilaallu kabajni ayyaanni kun hin raawwatamne iddoo kanatti. Egaa karaalee adda addaatiin dhiibbaa baay'een irratti uummatni bakki kabajan kuniyyuu bakka hin taanetti akka isaan kabajan dhiibanii handaaratti fiduudhaan wanti baay'een dhiibbaan irra ga'uudhaan kabajni kun hin raawwatamne. Egaa wanti kun hin raawwatamne jechuun gama tokkoon nu gaddisiisa. Maaliif hinaafa amantaa qabna hundumtuu amantaa isaatti hinaafa wanta ta'eef. Akka ayyaanni masqalli kun immoo akka kutaa biyyaatti iddoo hundaatti kabajame kutaa kana duwwaatti immoo maafafa. Kan jedhu immoo guutummaa amantoota iddoo biraa jiraniyyuu maal godhaa bakka gadda keessa gasha. Miira guutuun taaneen ayyaanicha. Miira guutuudhaan hin kabajnu. Egaa nun akka mana kiristaanaatti tokko qaamaan adda addaa jiraannu malee tokko ija gurra afaan hundumtuu qaama tokko irra jiraatanii inni tokko funyaan rukutamnaan ija akkuma bo'uu hunda kiristaanni tokko iddoo tokkotti gaafa gidirfamu Itoophiyaa qofa miti. Sooriyaas fudhadhu, Yamanis fudhadhu iddoo adda addaatti kiristaanonni gaafa gidirfaman akka mana kiristaanaatti ni gaddinannaa. Kabajni ayyaanni kun iddoo kanatti ooluun isaatiif gaddinatti dhagahameera. Haa ta'uuti malee immoo kiristaanni immoo bor ilaalaa abdii qaba. Manni isaas galma samiirraati. Wanti kun ni sirrata. Sirrachuus qaba jennee amanna. Gara fuulduraattis ni sirrata jennee yaadna. Egaa ce'umsuma adda addaatiin wantootni kun ta'uu danda'a. Egaa wanti kun arra duwwaaf battalawaadhaan wanta dhufe natti hin fakkaatu. Kaleessa darbee hojii manaa fudhatanii namoonni irratti hojjechaa har'a haga mul'achuu danda'utti mul'isutti fidaniiru. Inni kun egaa boriif nuuf hojii manaa nu ta'a. Sirreessachuu qabna. Nuti kan isaanii gaafa kabajnu isaanis kan keenya kabajuu qabu. Guutummaan Itoophiyaa aadaa baay'ee qaba. Dhugaan dubbiin tokkodha. Kana dhugaan gooftaan keenya Yesuus Kiristoos ana dhugaan jedheera jennee lallabuu dandeenya. Kana jechuun garuu humnaan miti. Albee luqqisnuu hin qabnu. Garuu albeen keenya amanannaatti kan fidu kutee amanannaatti kan fidu addunyummaarraa kutee amanannaatti kan fidu dhugaa dubbii waaqayyoo lallabna. Kunis humnaan miti. Phexrosiidhaan seefii kee deeffadhu jedheen. Kan Phexrosiin deebisi jedhee nuun immoo humnaan wanta kabajjisnu tokko hin qabnu. Garuu maal goona dhugaa lallabna, dhugaa himna, dhugaa dubbachaas duuna. Eeyyeen seefa hidhadhaa seefichis dubbii sagalee waaqayyooti. Dubbii sagalee waaqayyooti seeficha. Isa hidhannee wantootni kun dubbiidhaan mareedhaan nama waltajjiimtiyyuu taa'ee ko nuunis nu waamanii nu affeeranii namni walii galtee haasaadhaan tokkummaatti dhufuu danda'a. Garuu dhokote akkuma namamee feesbuukii irratti nama arrabsu jiranii inni dhokotaadha garuu wanti dubbate akka inni bahu hunda dhokotee hojjetan hundumtuu. Addabaabayitti bahu maaf dhimmi kun duraan kaasanii abboonni keenya fidan kabajamaa ture. Maaliif bakka kanatti maanni rakkoon dhugaa dubbachuudhaaf ragaa tokko hin fidan wanta kana gochuudhaaf. Ragaa tokko illee hin qaban. Garuu jira. Egaa dhokonnaa taayitaa keessa kan dhokotee dubbii mana amantaan kun akka inni mul'anne kan godhan jiru. Inni kun gara fuulduraatti sirrata. Egaa taajjabbiin koo kanadha. Guddaa galatoomii Daaqoon Isxifaanos egaati yaada gaggaarii kan kaaste akka addabaabayii masqalaatti akka Finfinneetti bakka jiru irratti kan kabajamee oodee fi akkasumas immoo kutaawwan lallaba biyyattii keessattis kan kabajamee oodee keessattuu waa'ee Hosaa'inaas kaastee jetta bakka ittiin kabajamanitti. Egaa kun immoo miirummaa guutuudhaan ayyaanni kun icciitii qabu irraati wal bira qabnee gaafa ilaallu ayyaanni fannoo ayyaanota gurguddaa gooftaa sagalan keessa tokkodha. Icciitii qabus ammasuma sana guddata guutummaan addunyaan hundumtuu ittiin fayyuu qaba jedhamee waaqayyoon handhuura lafaatti kan ittiin fannifame addunyaa hundumaa tokko taasisuudhaaf malee adda kan qoqqoodamneef ture. Haalli ayyaanichi itti kabajame immoo dhugumatti miira namatti dhagamuu danda'udha. Akka ortodoksiitti immoo ayyaanni kun bakka guddaa akka qabu caalatti Kiristoos irraa kan ittiin fudhanne kan hordofuu barbaadu ofaa ganuu fannoo kos baatiin duukaa bu'u jedhame icciitii guddaadha kan mormatti hidhannuufis kanaaf jenneedha kan kaasnu. Mee egaa ayyaanni kun sirriitti iddoo qabaachuu irraa kan ka'e addunyaa kanatti beekamtii argachuudhaan kan ka'e mana kiristaanaa ortodoksii tawaahidoo Itoophiyaatiin sirriitti beekamtii argatee ayyaanichi kabajamu kun addunyaa irratti amantii waaqeffannaa inni agarsiisu irraa ka'e yuuneeskoo irratti akka galmaa'u ta'eera. Yuuneeskoo irratti galmaa'e jechuun
miti manni amantaa akka waaqeffannaa isheetti kan qabdu irratti dabalate addunyaan iyyuu itti dinqamee itti ajaa'ibame qabeenya kana anis gargaaruun qabaa anis jajjabeessuun qabaa addunyaadhaaf waan gaarii gumaacha jedhee UNESCO irratti galmaa'ee jira. Garuu galmaa'uunsaa kun addunyaa hundumaaf akka babal'atu Itoophiyaa keessa darbee Afrikaa keessa darbee addunyaa irratti akka mul'atu taasifamuudha. Haala ta'ee amma mana kiristaanaa keessatti kan immoo kutaa walallabaa keessatti raawwatamu Hosaayinaa keessatti deddeebisnee kaasna har'a qofa miti bara kana qofa miti baroota darbees akkasumadha. Otootiin kabajamiin hafeera ayyaanni kun kan galmaa'e immoo biyya Itoophiyaa keessatti manni kiristaanaa mana kiristaanaa Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaadha jennee kan nuti kaasnu. Ani tokko wanti gaafii ta'ina keessatti uumamu UNESCOon kan galmeesse addabaabayii masqalaati moo ayyaana masqalaati jennee akka shakkii nu keessatti uumtaaseera. Maaliif ayyaanichaaf dhiphata taanaan bakka hundumattuu dhimmi ayyaanichaa sirni waaqeffannaa isaa bakka hundumatti galma ga'ee mul'achuu qaba. Garuu kan mul'atuu fi kan yaaddame akka galmaa'etti kan himamuu qabu hin geenyeeti. UNESCOon kan galmeesse ayyaana masqalaati moo addabaabayii masqalaati? Sirriidha. Amma gaafatti kaastee kun gaafii bu'uuraati. Nama amantoota hundaa keessatti gaafiin kun utuu ka'e jedhee kan yaadudha. Maaliif namni tokko ayyaanni masqalaa maalidha gaafata. Warruma bukkee keenya naannoo amantii biraa adda addaa jiranii kabaja ayyaanni masqalaa kun bu'uuruma amantii waan hin qabaanne itti fakkaata. Egaa kun boodatti dhufna garuu bu'uura amantaawaa kan ta'e lamaan tokko qabxii kaasne maaliif addunyaan immoo bifa bu'uura kana qabaachuu dhiiseeti wanta sana callabbeessee amantiin haa callistu kan jedhu keessa galuudhaaf kan inni yaade. Bu'uurri ayyaanni masqalaa egaa gooftaan keenya Yesuus Kiristoos irratti fannifamee addunyaa hundaa kan itti fayyisedha. Kanaaf kabajni guddaa qaba masqalli mana amantaa keenya keessatti. Giiftii keenya Maariyaamii fi itti aansee immoo masqalli iddoon kun iddoo guddaa lama qabu amantaa keenya keessatti. Kabaja galatoo sabaatii irratti abbaaf ilmaaf hafuura qulqulluuf galannaa ta'u erga jenne booda durbee Maariyaamiif jenna. Itti aansee durbee Maariyaamiif kan isa deessee durbee Maariyaamiif galannaa ta'uu jenna. Kabajni haa ta'uu jenna. Itti aansinee eenyu maqaa dhoofna sagalee fannoodhaaf. Fannoo gooftaan keenya Yesuus Kiristoos kan irratti fannifameef kabajni haa ta'uu jenna. Kun amantaa keenya. Maal jedha gooftaan keenya Yesuus Kiristoos isinii mana akkamiin haa ijaartu akkan buluufedha. Phexros Istifaanos gaafa inni wagaramuudhaaf jedhu Ayhuudoota achitti isatti sassaabamanii isa wagaruudhaaf jedhanitti gaafa lallabu. Hojii ergamootaa boqonnaa 7 irratti gaafa laallu maal jedha? Mana akkamiin haa ijaartu bantiin samiin teessoo koodha lafti ija tokkooti. Mana akkamiin haa ijaartu jedha Waaqayyoo jedha. Garuu mana harki namni ijaaru keessa garuu moo hin jiraaddu jedha. Maayinni harki namaa kan inni ijaarre maalidha? Inni immoo Waaqayyoo maal jedhe? Ani jedhe harki namni kan hin jiraanne kan hin hojjenne keessan nan jiraadha. Qulqulluun Phaawulosis gaafa Ibroota irratti hiiku Ibroota boqonnaa 9 lakkoofsa 11 irratti maal jedha? Akkana jedha. Isin jedha kan ishee caaltu jedha. Mana ishee caaltu ijaaramuudhaaf jirtu kanaan addunyaan kun waan gaariidhaan akka fayyuuf kan harki namaa hin tolchine kan ishee caaltu keessa ala tokko maqdasii kanatti seenee bee malee dhiiga horiidhaan hoolaaf re'eedhaan miti jedha. Ilaagaa dhiiga horiif re'eedhaan miti gaafa inni jedhu kan inni seenee ba'e dhiiga isaa kan irratti dhangalaase maqdas yookaan manni qulqullummaa kan jedhamtu eenyudha? Fannoodha jechuudha. teessoo kabajasaa. Teessoo kabajasaati lama kanarraa madda. Harki namaa yoo hin hojjenneedha. Tarii harka keenya irratti masqalli hojjete harki namaa hojjetu malee waan hafurummaadhaan jiru sana hubadhaa. Iccitee hafurummaa qabu sana hubadhaa. Masqalli kan jennu muka qofa akka hin taane. Ilaaga asirraa madda. Erga harki namaa kan hin hojjenne keessa nan bula erga jedhe Giiftii Maariyaamis erga dinqii guddaadhaan Waaqayyoo nama ta'e gaafa jennu karaa Giiftii Maariyaamirra gadameesha isheerra foon isheerraa foon lubbuu fudhatee kan dhalatedha. Kun immoo teessoo addaati. Lammata irratti teessoon nuti kabajni masqala kan kaasnu immoo kanarraa madda. Harki namaallee hin hojjenne. Dhugaadha bakka miilli isaa dhaabbatu hundumatti hin sagannaa jedha qulqulluun Daawiti. Bakka miilli isaa ejjetetti jedheet
Fannoon garuu teessoo isaa guutuudha. Irratti kan mootame isaan bitaaf mirga irratti kan murteesse gaafa murtiidhaaf dhufu sana mul'isuu isaa miti jedha. Sirriidha lama. Kanaafidha maqdasiin manni qulqullummaa waaqayyoo eenyudha? Masqala jechuudha. Fannoodha jechuudha. Amma fannoo kanaaf kabaja nuti maddu amantaarraa dhufa. Amma maal godharee ammati dhaabbata sila kaaste dhaabbatni UNESCO maal godhaa ilaalcha amma warri dhiyaan kun maal qabu sekularizimii kan jedhamu jira. Maal jedhaa sekularizimiin amma jechicha beekuun bu'uura qaba bargata. Sekularizimii kana ifatti akka inni ba'u kan taasise bara 1850moota asittidha. 1850moota asitti. Maal jedhama? Akka waan itti gaafa fudhannu amantaan mootummaan amantaadhaan gargariidha. Heera mootummaa keenya irrattis gala. Heera mootummaa irras jira. Haa ta'u kun quuqqaa hin qabu. Quuqqaa hin qabu. Amma gaa sekularizimiin kuni kutaa qaba. Hardiif sooftii qaba. Lallaafaa fi jajjaboo kan jedhamu jira. Lallaafaan kun maal godhaa? Dhalli namaa tokko amanannaa isaa keessaa gaafa inni jiraatu waa'ee amantaa isaatiif wanta ilaalcha qabu kuni ilaalcha dhuunfaa isaa akka inni ta'uuf hojjetu tokkoffaan kana. Ilaalcha dhuunfaa amma namni tokko lafaa kee maal yaadda waa'ee masqalaa kana gaafa jedhee interviyuu gaafa miidiyaan adda addaa dhufee itti qabu kan natti fakkaatu kana jedhamti. Akka yaada kootti jedhee kana kaasa. Kana irratti akka isaan xiyyeeffatan godha. Miidiyaaleenis hundumtu bakka yaada dhuunfummaa individualism kun akka inni babal'atu godha. Egaa namni bu'uura amantii barumsa akka kanaa kan hin qabne maal ta'a? Bakka kabaja ayyaanaan kun kabaja akka kan biyya lafaati. Akka ofiisaa hiikkateetti. Akka ofiisaatti hiikkateetti. Bakka kan irraatti hin ba'u. Malee isa galma gara waaqayyoo beekuutti namni waa'ee waaqayyoo beekuutu hin ta'in waaqayyoo beekuudha kan isirraa beekamu. Waa'ee waaqayyoo namni baay'ee beekuu danda'a. Waaqayyoo beekuu garuu waa'ee waaqayyoo beekuu miti. Isarraa oli jireenya barbaada. Itti jiraatta. Duuka bu'oonni koo waa'ee waaqayyoo qofa miti. Waaqayyoo mataa masaa baran. Hamma dandeettii isaaniif kenname jechuudha. Isaan amma nuti waa'ee masqalaa hamma yaada dhuunfaa keenyaan odeessina. Masqalichi garuu bu'uura amantaa waaqa of keessaa qabaate nun kan ittiin fayyine ta'uudhaan nun immoo adeemsaan akka inni fayyinuuf daandii akka inni ta'e beekuu irratti immoo namni hanqina akka inni qabatu hunda irratti hojjetu akka inni bakka gara kanatti akka hin dhufne. Maal godhare UNESCOon kana sii galmeessa. Amma yeroo baay'ee UNESCOodhaan galmaa'ee jenna miti itti gammanna namni. Hin gammada namni. Ani akka yaada dhuunfaa kootti sitti immoo ani itti hin gammadu. Yani kana namatti gammadu miti. Ani amantaan koo addunyaawaa akka inni ta'u otoo hin ta'in addunyaan gara dhugaa dubbii kanatti akka inni dhufuun barbaada malee. UNESCO miti kan ifa baase fannoon mataansaa ifadha mataansaa. Amma interviyuu hundarraatti fudhume jecha kana fayyadama hundumtu. UNESCOodhaan kan galmaa'e. Hundumaa miidiyaalee hundumatu kaasa kana. Kun meesti waaqayyoo kan irratti fannifame. Kan addunyaan fayyise, kan addunyaa ittiin fayye kana jettee jecha kana irra deddeebi'i. Abbooliin keenya gadaama keessa jiranii maqaa gooftaa keenya Yesuus Kiristoos irra deddeebi'anii waamu. Gooftaa koo Yesuus Kiristoos na gargaari. Ammas isuma kana irra deddeebi'u. Maaliif humna qaba gatii ta'eef. Garuu maal godhanin iyya UNESCO irra caalchisna kabaja ayyaana kanarraan. Inni maal sii godhare inni ayyaana biyya kana ayyaana addunyaa ayyaana masqala ayyaana addabaabaayii malee dhimma amantiin keessatti akka inni mul'atuuf iyyuu hojjetu. Hunduma irratti yoo ilaalte kanarratti immoo walamanuu qabna iyyuu namni amantaa keenya keessa kan jiru iyyuu ilaalcha UNESCOodhaaf kan qabu kana asirreeffatu of ilaalleessa asirreeffatu. Isa galmeessisne maatiin mootummaa galmee waaqayyoo irratti galmaa'e jechuu miti. Duuka butoonni waa'ee seexana baasuu irratti gammannaan kanatti maal gammaddu kitaaba jireenya irratti galma. Sirriidha. Wanta mul'atu kana irratti miti la. Namni kabaja ayyaana hafuurummaa isaa irratti irra guddeessa xiyyeeffachuu qaba. Waa'ee hafuurummaa isaa. Inni kun immoo maal barbaada? Ta'iiwwan bakka waanuma adda addaa calaqqee biyya lafaa kana irratti akka isaan xiyyeeffatan godha. Kana jechuun maalidha? Amma gooftaan keenya Yesuus Kiristoos addunyaa kanaaf waan inni ta'e utuma sammuu dhugaadhaan hubanne ta'e
wanti dhiibbaan kun dhufee nun boojuu ture. Nutu isa booji'a malee. Addunyaa garuu immoo nuti akkamittiin ittiin mo'uu qabna kan jedhu. Addunyaa jaallachuun bifa lamaan ilaallama. Wangeela Yohaannis boqonnaa 3 lakkoofsa 16 maal jedha? Waaqayyoo ilma isaa tokkichaan kennutti akka tokkicha isaa dabarsee kennuudhaan addunyaa kana akkasumaan gatii malee jaallateedha. Addunyaa jaallateedha. Hin koteeshiin kaa'e kun. Kun gaarummaadhaaf dhala namaaf namni akka inni fayyuuf. Amma immoo deebi'ee maal jedhama? Yeroo wangeela qiddaasee keessatti argite taanaan daaqoniin lammaffaa erga wangeela dubbise booda erga Phexros yookaan adda addaa dubbise booda maal jedha? Yaa uummata koo addunyaa kana hin jaallatinaa jedha. Wangeela ergaa Yohaannis jalqabaa boqonnaa 2:15 irratti addunyaa hin jaallatinaa. Addunyaa keessa kan jiru kanas hin jaallatinaa. Inni jedha miira ijaafeedha. Ilaalli ijaadhaaf kan ta'udha. Kan kana jaallachuutti kan gale garuu jedha jaalala abbaa koo of keessatti hin qabu jedha. Diina waaqayyootis jedhamu nama gadi. Argite? Amma maal addunyaan jaallatinaa gaafa jedhu maal jechuu isaati? Amma pilaanetii kana jechuu isaa miti. Qilleensa argannu kana miti. Addunyaa kana kan bitu maayin humna seexanaadha. Qulqulluun Phexrosis jedheera. Qorontos 4:4 irratti ilaaluu jalqaba. Addunyaa kana kan bitudha. Kan akka liqimsuudhaaf akka leencaa barooduu jedha. Seexana humna seexanaatiin hafuurri seexanaa immoo ka'ee maal godha? Ilaalcha amantaa nuti qabnu biyya lafaadhaan akka inni booji'amuuf hojjeta. Dhaabbatni kun hojii akkasii hojjeta. Waan biraa miti. Keessa keenya keessatti maqdasiin namaa koo lapheedha. Laphee keenya keessatti kabajni waaqayyoo akka inni iddoo qabu nuuf hojjechaa jira moo lakkii? Fiilmii adda addaadhaan calaqqee biyya lafaa meetii warqee yookaan qarshii amma addunyaa irratti wanti guddaan qarshiidha. Kan qarshii qabu waan hundaa hojjechaa jira. Qarshiin akka inni laphee keenya qabatuuf taasisaa jira. Har'a obboleessa kana qarshii kanaan irra guddeessa kan hojjetu addunyaa kana akka nu hin jaallannu. Akka gooftaan keenya addunyaa jaallateetti miti. Isa amma bartootnis duukaboonnis qulqulluu Phaawulos addunyaan jaallatina. Bittaa ishee sirna ittiin adeemsa ishee attitude yookaan ilaalcha addunyaan amma itti ilaalaa jiru iyyuu hin jaallatina. Isa jaallatu taanaan maal taate jaalalli waaqayyoo si keessa hin jiru. Amma lola kana lamaantu jira ayyaana kana irratti. UNESCOon karaa kanaan ummatni ilaalcha biyya lafaa akka inni qabaatu. Lakkii masqalli kun fannoodha. Namni haa beeku haa baratu jennee nu maal kan hin dubbanna. Amma addabaabaayeen jettee suni addabaabaayee maaliif beektaa? Addabaabaayee morkii ta'aa dhufaa jira. Innaa maal goonure hidhadhaa jedheera waaqayyo. Maal hidhanna? Sagalee waaqayyo. Hidhannee maal himuu qabna jechuudha. Lakkii kun sa'aatii koodha. Sa'aatii koonatti immoo sagalee waaqayyo hin dubbadha. Simi abboota dhabnee dhugaa. Ammamee ilaali barsiisotni amantaa keenya keessa abbootiin tokko jechama isaan dubbatan ittiin booji'amanii amantaan biraan illee akka quotation'itti feesbuukii isaanii irratti wanta miidiyaalee adda addaa irratti gaggalagashaa oolu. Abbootii kanaaf utuma sa'aatii isheen kun jecha isaan dubbataniin haga kana yeroo quuqamanii miidiyaa kana irratti sa'aatii isaa ayyaanni masqalaa bakka kabajamutti inni akka albeetti kan kutee gatu sagalee dubbachuu danda'an ayyaanni isaanii kan isaaniif baay'ateef iddoon kenname maaliif hin barsiisan? Kanarraa isaan immoo hin dhiibamaa deemu. Kanaaf maal qabaatuuf jechaa yeroo maal jedhama kuni charismatic talk yookaan isa akka amma hawwata namaa hunda akka inni qabuuf wanta amantaa ijoo amantaa kan qaban kana duguguutti. Achi booddee wanta kan isaanii yookaan kan biyya lafaa foolii poolitikaa foolii hawaasummaa kan qabu kana itti galu kan jedhu fidanii dhufu. Kun maalitti si geessa galama silas kan sooftiidha kun soft secularism jedhama jechuun wanta qaqabbanaa'aa kan sitti hin beekamne sila laaffisaa silaamsheessaa kan deemu suuta jechuudha. Silaamsheessaa dhufa. Hardiin kun garuu immoo maalidha? Ija baasee dhufa. Waan biraamin ija baasee dhufa. Hardi secularismiin kun yookaan kan jaban kuni maal godha? Waa'ee dhimmi keeyyuu indaam himuyyuu qofa miti seera irratti iyyuu qajeelfama irratti akka inni dugugamee ba'u taasisuu kun hardi jedhama. Kun maal jedha gaa? Amanni Yesuus Kiristoos Waaqa jedhee namana. Gooftaadha Yesuus na fayyiseera jedhee namana. Lakkii kun hin hojjetu kanatti deema kan haqee akka Baaybiliitti kan biraa barreessuudhaaf kan dhufu jira. Kun immoo addunyaa biraatti iyyuu ta'aa jira.
Kun hardi Itoophiyaa kitaaba keessaa balleessanii maqaa biraatiin bakka buusuu akkama yaadaa jiran kana jechuudha. Amma ifatti dhufe jechuudha. Waggaa kana dhaabbachuun maaliif haqama? Maaliif iddoo kanatti kabajamuu dhiise? Atitti dhaabbachuu qabna. Kanaaf maaliif jiraanna reeshi? Kan jiraannu yaadni keenya kan waaqayyoon ta'u taanaan kiristiyaanni tokko egaa miilla isaa duwwaa deddeebi'aa jira jechuudha. Gubbaadha teessoo manbariirra taa'ee mana amantaa kana kan geggeessu kaasee hanga jallaa haxabiyaatti warra jiran hundumtu walii galanii waa'ee amantaa lallabu. Anis nan lallabaam. Inni achi gajjallaa jirus lallabaa jira. Masqala uffatee gaafa ba'u namni maaliif kana ta'e kan jedhu irraan boojamee akka inni dhufuuf hojjechaa jirra. Kanammoo hardi sekularizimiin dhiibee ija baasee kan dhufe kana nunis dhaabbanne lakkii jechuu qabna. Addabaabayii kanatti kanan lallabu kanan himu kanadha. Egaa mootummaanis kanatti beekee maal gochuu qaba? Bifa amantaa keessas galuu hin qabu. Amantaa wanta raawwatu raawwata. Kan inni raawwatu tokko qaba. Akkamii waan morkii akka shimmiyaa wayii ta'a nama carraa akka saamicha wayii ta'e mini galma karaatti kan waaqayyoo dubbachuu kanarratti anaafis iddoo naa kennaa jedhee kan amma kun haadhi boochaa jechuu koo miti ilaa gitaa qabaatu sa'aatii isa qabaatu. Sirna mataa isaa danda'e qabaatu. Bakka waan hundumaaf iyyuu yeroo hin jira jedhamu waan hunda gochuufis gochuu dhiisuufis amma ayyaana tokko waggaa keessatti guyyaa fulbaana 17 kan kabajnu guyyaa tokkitti kan 16 damaraa irratti kan kabajnu guyyaa tokkitti kana irratti saamicha biraa namni kun kan inni akka inni ukkaamsuudhaaf dhufe kun kan ilaaltu hardi sekularizimiin irratti hojjetamaa jira. Amma yuuneskoon dhuguma dhimma amantaa kanaaf kan immoo ayyaana masqalaa kanaaf otoo dhimma qabaate. Nan qabu. Otoo ta'eeti bara darbee sammuu Hosaanaa irratti dhorkameera ayyaanni kun hin kabajamne ayyaanni damaraa kuni. Bara kanas hin kabajamne. At least waan tokko furmaata tokko qabaachuun qabu otoo dhimma ayyaanichaa dhimmi suni ayyaanicha irratti kan xiyyeeffate otoo ta'eeti. Lamma utuma dalagashinee babannume kaansaa otoo ta'ee jedhi ayyaanichi kaansaa otoo ta'e immoo nun immoo bakka isaa buunee otoo ta'e jedhee maglacaa meeqa beera. Miidiyaaleen addunyaa meeqa nurtatti yuusaa oolu. Kana miti hin dubbiin. Amma loliisa addunyaa fi nama amanaa gidduu jirus haa hubannu dagachuu hin qabnu. Addunyaa kana kan gaggeessu ko humna seexan akka inni jiru beekuu qabna. Inni immoo ifatti dhufaa jechuu miti. Amma gidduu kana amma koronaa waraannan namoo 666 addunyaan lola guddaa keessa jira. Amantaa fi addunyaa kanis akkasuma kana. Ani Yesuus Kiristoos narkatti ani lallabaa jiru narkatti laamsheessee uummatis akka inni fudhanne kan hojjetaa jiru inni bifa dhaabbataan kan dhufe diskoo. Anka bifa kanaan hin fudhadhan. Namni barbaade dhufes taa'ee nu duukaa wal morkuu danda'a. Kun waltajjii walabaati. Teenyee caqasnee caqasaa ragaadhaan wal morkuu dandeenya. Dhimma amantaadhaaf hin dhaabbanne. Dhimma amantaaftu dhaabbate akkuma achitti bakka gama tokkoon kabajame gama tokko gaafa oolu maaf oole bakka naga'u rakkoon yoo jiraate furmaata argatu jedheellee sarara lamallee hin barreessine. Kanaaf maal godha dhimma kana hin qabu. Maayin hardi sekularizimiin kun ammasitti maal godha beektaa? Bifaati amantaa sana qabaatta. Keessi kee garuu bolqameeti amantaa sana dhabdee ati nama bifa amantaa kan qabu garuu amantaa kan hin qabne. Kitaabnis akkas jedhama bifa amantaa qabu garuu amanticha gananiiru jedhamiti. Amanticha fakkeessan gana keessi isaanii hin jiru. Amma addunyaa dhiyaa kana kan ilaaltu kanaani. Hin jiru bakka isaan hojjetanii ilaalaniiru. Humnis achi ba'anii bakka waan isaan hojjetan dhabaniiru. Ilaalcha dhuunfaa keessa naanna'anii gangalataniiru. Amma amantaa isaan duraan hordofaa jiran meeqa kan geeddaraa oolu. Akka yaada dhuunfaa isaatti kan himaa oolu. Nun immoo akka kanaatti hin ilaallu. Kanaaf maal godha? Nuti bifa amantaa akka qabaannu garuu amantaa keessa akka hin jiraanne nu gochaa jira. Kana hundumtaa beeku. Gaafa kabaju amma nuti humna keenya qofaatiin addunyaa kana cabsinee bahuu dandeenya. Halkan amma nutti dhufaa jiru kana eenyu humna isaatiin ba'a? Erga amantaa kana qabaachaa namni amantaa kanatti hordofa taanaan amantii akkasii of keessaa humna waaqayyoo haa barbaadu. Kanaaniin keessa cabsee ba'a jedhee haa yaadu malee bifa amantii qabaaf bakka aadaa amantaa jechuun amma maadhaa aadaan amantaa keessaa baafni aadaa amantaawaa ta'e qabna. Aadaa amantaawaa ta'e. Yuuneskoon immoo maal godhaa? Amantaawaa aadaa kan ta'u
faalleesseeti aadaa sana akkati aadaa amma dhuunfaa kan hunda keenyaa qabnani isa amantaan keedha. Akka qofaa keetti. Ciccitti akka akkasitti qoqqoodee akka biyya lafaa kanatti sitti qoodee atis dhuunfaa keetti kana qabattaa lagaanis akka ibsama namni tokko aadaa fakkeenyaaf aadaa nyaataa qaba, aadaa uffataa qaba, aadaa dubbii mataa isaa danda'e qaba. Kun immoo gosa gosa keessa kan uumamudha. Amantaa akkasitti qoqqoodee hiree laachuudhaaf kan xiqqeessee. Kana bifa kanaan qoqqoodee sii kenna asitti minyaa sooftii keessa jirta waan. Kanan barbaadu kana malee akka jettu. Booda of argitaam nyaatamuu kee. Amma mini booda bakka lakki kana dhaayi. Amma addunyaan dhiyaan amma akka isaan nyaataman akka isaan bira darbame kan isaan beekanii amma boo'icha keessa galaa jiran kaleessa irratti hojjetameeti. Amma nunoo bifa nun beeknuun dhufa malee utuma ifa ifatti handiin edee dhufe irratti beeka namni of eeggatanii isuma kan fakkaatuun siinsi fakkaatee dhufe achi keessatti akkati aadicha qofaan jechuun maalidha bu'uura gara amantaatti geessu sana sirkatti kutaa gara addunyaa ummaatti sekularizim jechuun addunyaa ummaa jechuudha waan biraa miti gara addunyaatti amantaa dhabeessummaatti fidu jechuudha. Kanaaf gangalchaa amma secularization kan jedhamu adeemsa miti amma secularizimiin istaatikiidha dhaabbataadha bakka secularizim amantaan qofaatti ammatummaan qofaatti bakka quuqqaan qabu kun namni gaafa dhawu secularizationiin achi keessa jiru adeemsichi garuu dhaabbataa miti xiqqoodhaa keeti gara guddaatti nyaachuutti adeema. Har'a masqalaan dhufe miti addabaabaayii keenyatti kabaja keenya irratti amma paatriyaarkiin keenya maal dabarsan ayyaana amantaa kana irratti kan guddaan irratti beekamuu qabu fayyina dhala namaati jedhan. Ndaam jalqaba irratti seensa isaan irratti qulqulluun Yaareed kan inni jedhe waa'een masqalaa guddaadha jedhanii ittiin eegalanii fayyinni dhala namaa kan ittiin himamuudha jedhan. Amma sa'aatii kana bal'inaan kan irratti odeessitu miti kana booda immoo waan biraatti dhufa addunyaa uumatu amma adeemsa kana keessa akka gangalannu nu taasisa. Garuu akka amantaatti immoo boodatti dhufna furmaata kanaaf kan ta'u maal goonu kan jedhu dhaabbatee amantaa tokko ilaaluu qaba jechuudha. Maal keessan jira kan jedhu. Kanaaf alaa dhaabbatni silatti jettee kaastee sana masqalicha miti kan bifa amantaa qabaachuus miti. Achi keessa garuu maayin gara dhuunfummaatti yookaan waa'ee waaqayyoo gadi salphisnee ilaallee waa'ee amantaa akka nama ofumaatti bakka feed ammame wayyaan inni uumame ture inni wayyaa waayistee uffattu kun dhumee kalariin isaa jijjiirame akka kalariin amantaa kee jijjiirame garuu wayitti jira moofee waan ta'ee jira akka kanaatti bifa kanaatti akkati dhuftu si godhaa jira. Amantaan yeroo hundumaa haara ta'e akkati yaada sammuu ilma namaatti gadi buustee akka waan dulloomaa deemutti. Dulloomsaa dhufe bifa isaaf mijachuu danda'utti. Galaana isaatti dhufeetti akka inni si naquuf har'a maayin daandii bishaanii si hojjechaa jira jechuudha. Boo'ii si baasa achi keessa lolaa dhatte galaana isaatti galta achi booddee bakka bifa mataa isaatiin si oofaa adeema jechuudha. Kanaaf amanticha mini kan galmeesse bakka waama tiyaatirii akka kanaan. Nuun isaaf jenneefis miti. Amantaadhaaf jenneeti. Galmeessuu isaas miidhaa qaba miti. Nuni irratti beekne dammaqne amantaa keenyaan haga dhumaatti hajabaannu haga dhumaatti kan jabaateef fayyaman jedheef. Egaa yaadatu gaariidha amma yaadni amma kaasne kun dhugumatti ayyaanichadha kan galmeesse moo iddoodha kan galmeesse kan jedhu shakkii nu keessatti egaati dhaabbannee ilaaluu qabna. Maaliif maal jedhama namni tokko yeroo si jibbe qofa miti yeroo si jaallatis maaliif jedhii yaadii jedhu namoonni ga'eessa ta'anii sammuudhaan bilchaatanii yeroo si jibbe qofa maaf na jibbe hin jedhin gaafa si jaallatus maaf na jaallate jedhiiti deebi'ee yaadi. Kanaaf yuuneskoon maaliif galmeesse ayyaana kana maaliif galmeesse amma ka ilaalchuma reeffama qoodame kana agarreerra galmaa'uu isaatti namoonni baay'een ol kaasanii dubbatu. Gaafa ol kaasanii dubbatan maal godhu yaada mana amantaatiif qaban sana hiraniiru jechuudha yaada amantichaaf qaban. Yaada fannoodhaaf manni kiristaanaa qabdu ilaalcha miirummaa ayyaaneffannaadhaaf qabdu sana hirtee qaamonni bakkichaaf hin barbaachisne iddoo sana qabatan taasista. Dur namni amantaa yookaan abbaan amantaa 2-3 bakka sanitti gaafa dubbatu har'a qaamni amantaa keessa hin jirre qaamni siyaasa tokkos ka'ee qaamni mootummaa tokkos ka'ee bakka sana iddoo qabatu teessoo sana qabatu taasista jechuudha. Guddaa galatoomii mee gara qabxii sadaffaatti haa dhufnu namni hubachaa akka deemuu fi egaa amma akka kaasne kanatti ayyaanichi irra deebinee kaasnaa Hosaa'inaa irratti hin kabajamne
lafti kan hunduras kabajaa jedhamee itti kenname lafa kosii lafa namni bobbaadhaaf itti ba'u jedhanii bilbilaanis gaafadheen turanii namoota achitti argaman jechuudha. Dhimma kana keessattis kaayyoo kan qabaniif hojii hojjetan jechuudha mana kiristaanaa keessatti. Sana caala ta'ee otoo jiru bakka sanatti yoo xiqqaate dabariiwwan 11 mana kiristaanaa 11tu walitti ba'a. Giddu galeessa amantootaatiin naannoo amantoota 60,000 ol ta'antu walitti qabuu danda'a. Bakki nuu kenname bakka lafa gabaadha. Lafti gabaa kun guyyaa sanbata dura yookaan qidaamee irra oola. Otoo ayyaanni daamaraa kun guyyaa qidaamee ta'e hoo jedhan. Yaaduu qabna miti akkasitti. Otoo ayyaanni kun yookaan daamaraan kun guyyaa qidaamee kana ta'eeti gabaa sana dhorkitamoo ayyaanicha dhorkita. Ilaali yaada achi keessa jiru jechuudha. Nama 60,000 amantoota 60,000 qabachuu danda'u. Lafa gabaan immoo hammam qabata jedhi yaadi. Heera mootummaa gubbaarratti taa'eera keewwata 27 otoo dubbisneeti. Namni tokko amantaasaa akkamitti adeemsifachuu qabu jedhee amma mootummaa fi amantaan adda bahee jedhee immoo asumatti kaa'eera. Keewwata 27 kana gubbaarratti heerri mootummaa maal jedha? Ilaalcha birmadummaa yookaan immoo mirga amantaa namni tokko amantaaf amantiisaa waaqeffachuu qabu keessatti wantoota kennamu jedheeti. Namni tokko amantaasaa akka barbaadetti hamma mirga namaan dhiibin isa biraan dhiibinitti waaqeffannaasaa ibsachuu barsiisuu dhaabbata amantaa kanatti barsiisus qabaachuu danda'a jedheeti kaasa. Keewwata kana darbees maal jedha? Keewwata 90 muraa 2 jalatti kan eeggame ta'ee jedha. Kuni maaliin hawaasa akka hin dhiibnetti haamilee saba biraa akka qaamota biraa akka miinetti amantaa isaa babal'ifachuu qaba jedheeti keewwata kana gubbaarratti kaa'eetiira jira. Uummata 60,000 ta'uuf dabarii 11 irratti ilaali abbaa waraa meeqatu jira jedhii kaasii ijoollee meeqatu jira jedhii kaasii. Achi keessatti immoo namoonni iddoo biraadhaa dhufanii immoo akkuma yuunivarsiitiin argee garmaa'e kana immoo achi ilaaluudhaaf kan dhufanis immoo jiru dabalata jechuudha kun. Kana bira qabnee gaafa laallu kan hundumaa taasisnee dhorkameera ayyaanichi hin kabajamne guutumaan guututti hafe. Namoonni achi keessatti kabajuudhaaf ba'an haamilee amantaa isaaniif qaban waggaa keessatti yeroo tokko dhufa. Kana laalee dhufnee sana cufnee gaafa dhufnu mee adda baafama kanatti waa deebinu. Adda baafama masqalaatti kabajameera eeyyeen jennee agarsiifni adda addaa kan itti agarsiifame sana bira dhaabbannee gaafa laallu dhuguma qabiyyee waaqeffannaadhaaf kennamu sana adda baafama masqalaa kanatti kennameera laata? Maaliif ayyaanni kun waggaa keessatti dhufa? Achi keessatti kiristaanotatu argama. Amantoonni yeroo kaan maaliif kaalandariin hin cufamitiire? Amantoonni hundumtuu guyyaa sana argamu. Dhimma amantaa dubbachuudhaaf ergaa amantaa dabarsuudhaaf fi sa'aatii dheeraa argattee dhimma sana dabarsuudhaaf ture. Garuu reefu kaasteetta eebbifamoo qulqulluun paatriyaarkiin mana kiristaanaa ergaa daqiiqaa meeqa dabarsan jedhi yaadi. Isaan dabarsanii sana booda immoo tiriitiiwwan yookaan immoo agarsiifamni manni kiristaanaa qophaa'anii dhufan dabarii irraati bakka baay'eedhaatidha. Akka guutummaa Finfinnee keessatti qophaa'anii dhufaniiru. Ilaalchaan agarsiisan ilaalchi manni kiristaanaa biyyattiidhaaf waan isheen qabdu. Nageenya biyyattii akkamitti akka labsitu agarsiisuu muraasa argame sana keessatti. Nageenyi Itoophiyaadhaaf kan jedhu argitee jirta agarsiisa sana keessatti akkatti agarsiisan. Mana kiristaanaa biyyattii keessa kaa'anii hamma ishiin jaalala biyyattiitiif qabde agarsiisan jiru. Agarsiisumti suni daqiiqaa muraasanii kana booda kanatti dhufaa sa'aatiin qabnu jedhame qondaaltonni mootummaa irratti dubbatan garuu quufanii yeroo dhiisanidha sa'aatiin kan abbaan sagantaa qajeelchu kan sagantaa qajeelchu. Miirumuma kana hir'isaan jiru miiruma adda baafamti masqalaa miti kan dhorkame innimtuun dhorkameen kun hammamiidha kan jedhu irratti maal taajjabde kan jedhus kaasa. Sirriidha. Egaa waa'ee iccitii amantaa waa'ee iccitii ayyaana kanaas erga kaasne namoonni amantaa kana keessa hin jirre kun kan isaan amantaa kanaaf yookaan kabaja ayyaanaa kanaaf kan isaan gochuu qaban ni jiraata. Yeroo isaan ayyaaneffatanis uko gama keenyaan wanta isaaniif goonu jira. Yoo wal kabajnee waliin jiraanna. Amma biyyuma Itoophiyaa kana keessa yoo waliin jiraannedha. So guddaa kana dhiisiyuu akka maatiittiyuu abbaa filmi intalli ijoolleen haati hundumti yoo galee waliin bulu. Tokkummaa yoo qabattedha. Amma gaa ayyaana kanaaf bifa akkamii ilaalaa jiru? Kibnis kaabinis dhiisumaan ayyaana kanaaf ilaalcha akkamii kennaa jiru? Mootummaanis akkamitti kennaa jira? Kan hundumtiyyuu gaaffii mataasaa of gaafatu. Uuma kabajaan jira. Yoo nu kabajan nunis hin kabajna boru. Nu ququuqaa, nu gaddisiisaa. Isaan waan ittiin gammadan taanaan
waan boo'icha keenya gammadu taanaan of gaafatan. Tarii har'a namni bifa amantaatiin keenya keessatti waaqayyoo keenya caalchifannee bifa ittiin adeemnu kana isatu booji'a jennee adeemaa jirra miti. Yeroo keessatti koo geeddaramsi baay'een hin dhufa. Isa boriis yaada lakkii uummanni 60,000 kun gabaa kaleessaa fi 60,000 amantii qabu kana wal dorgomsiiste wanta madaaliin kaasne ragaa madaaliin kaasneen amantiin kun akka hin kabajamne taasisuun namni akkana jedhu iyyuu dhugaan sitti dhugaa dubbii keessa isaatiin qabu. Dhugaa jechuun namni dhugaa qabu dhugaan tokkittiidha. Kaleessa kabajaa dhuftee waliin jiraachaa turte har'a maaltu uumameef handaratti dhibdee bakka kosii bakka namni dhaabbachuudhaaf ilaaluudhaaf iyyuu bakka isaaf hin milletti achitti dhibdee kanatti geessitu boraan irratti jedhiti yaadi. San waaqeffannaa waaqayyo. Isa waaqayyoof lafa waaqayyooni amma lafichi kan waaqayyoo miti. Lafa akkamii kennitaaf waaqayyoof. Sila kaasnee mukoon asin mana akkamii naa ijaartu jedhanii isarra keessatti harka waaqayyoo diriirsee jiru kana kabaja waaqayyoof laannu kana ndaam amame nun amantaan keenya ortodoksii miti jibba amantaadhaaf nuti amma dhugaa dubbii dubbachuudhaan morkina malee jibba amantaa junuunfataa hin qabnu. Barsiifata akkasii hin qabnu. Hin jibbinu. Amma warra ayyaaneffatan ayyaana gurguddaa waan ta'an namni karaa masqalaas waan walii xaragu baay'ee gaariidha. Inni kabajus inni achittis kabajus wal tumsa qaba. Yeroo sana biyyi waliin jiraata. Hankoo cigeeffatte anaan na dhiiba ati mandara nagaa akkamii keessa jiraachuuf yaadaa jirta. Kana yaaduu qabdaa mamati. Amma namachi keessa miiraa waan kan ta'e dubbii kaasaa achi booddee magaalaan achi kutaa biyyaa ta'e addunyaan jeeqamutti adeema jechuudha. Kana of keessatti ilaaluu qabu. Nama markaba tokko keessa jiru gama koo bishaan hin linneetti markabicha murtu. Siinsi fudhatee deema boora. Kana of eegee lakkii inni guddaan kun akka maatiitti ortodoksii tawaahidoo koo haadhaam. Kana gaafa godhan iddoo kabajaa masqalaa ishees ayyaanota ishee gaafa babbaatee kabajju tumsuu qabu. Har'aati hoolaati fiddeetti dhufteetti gurgurtu kun ikkoo innis boora ayyaanichaaf jedhee kan sirraa bitutu qarshii sitti kenna. Inni fidee dhufu gurguru kun amanticha keessa jiraachuu dhiisuus danda'ama. Buphaasaas fidee kan gurguratu jiraachuu dhiisuu danda'a. Kan sirraa bitu ayyaanicha kan kabaju miti. Inni gabaa jettee gabicha keessa iyyuu kan sitti hirmaatee kan si tumsee jiraatu iyyuu nama amantaa kanatu jiru bakka ayyaana kee kana hin kabajju. Ati eenyu kana jechuudhaaf iyyuu mirga iyyuu hin qabdu mati kana jechuudhaaf iyyuu hin dhiibdu iyyuu kana kabajuu qabda. Kuni gulantaa namummaa irra gaafa dhaabbatte. Nama irratti dhaabbattee nama kabajuu qabda. Eenyu iyyuu wal kabajuudhaan jiraata. Amantaadhaanis wal kabajaa jiraatu. Garuu dubbii dhugaan eenyu bira jira kan jedhuun namni asacha'u. Nun dhugaa dubbii gooftaa keenya Yesuus Kiristoos ni lallabnani lakkii miti kan jedhu wajjin nun wal morkiidhaan jiraanna. Isayyuu waliigalteedhaan nuti himna hin lallabna arras foddaa televezyiinii kanaan kan lallabnu kanumadha. Waa'ee amantaa keenya himna. Garuu wal kabajnee jiraachuu qabna malee bakka gabaan kuni borra ayyaanaaf damaraa walirra oola. Kanaafi gartii walirra ooluu fi inni dhiibamee aboo malee gabaan hunda kan walitti hammatu gatiteef isa ta'uu hin qabu miti. Kaleessa akkam ture kabajni isaa. Har'a fiddeem kana. Kaleessa dagacha amma makiinaan dudduuba isaatti ispookii hin qabne dudduuba isaa ilaalaa kan hin oofne bowwaatti nama dudduubaan dhufe kan rukutu jira. Akka isa of ilaaluu qaba. Bifa kanaan ta'uu qaba. Inni ayyaana masqalaattis kabajamaa ture. Egaa bifa amantaa foolii amantaa qabaatu malee bakka amantiin calliste kan biraan immoo irratti dubbachuu ta'uu qabu. Gara kanatti dhufuuf immoo maal goonu reeniti? Dubbii sagalee waaqayyoo namni qabu bakka beeketti bakka dhaabbatetti sirrii miti jedhee falmuu qaba jechuudha. Sirrii miti kun dhaabbachuu qabna. Maal nutti hime sagalee waaqayyoo nuna abbaa keenya gooftaa keenya Yesuus Kiristoos humna guutuudhaan laphee guutuudhaan jilba guutuudhaan akka jaallannuudha. Kan akkasitti hin jaallanne hankoo miti jedheni amma jaalala abbaadhaaf qabnu jaalala gooftaa keenyaaf qabnu kana namni biraa saamuudhaaf gaafa dhufu lakkii hin gadhiisu kan koodha jennee qabachuu qabna. Bakka jirrutti dhimma hin qabu kan jedhu bor nyaachamuudhaaf bakka karaa kennaa jira. Lakkii
arra nuti ishee xiqqoodhaan gaafa amanamnu isa guddaatti nu shuuma Waaqayyo. Biyya lafaarratti arra lakkii jennee gaafa dhaabbannu ayyaanni kabajni masqalaa kun bifa akkasii qabaachuu hin qabu. Bakka amantaan itti dubbatamu argate guutummaa guututti adabarfatu. Isa booddee koo kan biraan itti ce'ee kan biraa odeessaa ooluu danda'a. Egaa bifa kanaan ta'uu qaba. Gara xumuraatti deemaa jirra. Daakun Isxifaanos yaada gaggaariidha kanatti kaaste maaliif ilaalcha kana keessatti egaa qaamni mootummaa akkuma kaasne ayyaana masqalaa kanaaf iddoo kennuu qaba. Maaliif biyyattii keessatti kan argamu. Qaamni mootummaa mataan isaa koo qaama gaafa jennu dhaabbata wayii miti nama miti. Ijaarsuma namaarra kan dhufe mootummaa jechuun. Kanaaf dhimma kan biraa dubbachuudhaaf yeroo qaba. Maaliif ayyaanni kun garuu waggaa tokko tokko dhufa. Kanaaf ilaalcha tasgabbaa'een yaada maal jedhama kun laphee hammeenyarraa hin malleen yoo kan hubatu ta'e dhugaadha. Guyyaan kun guyyaa amantaadha. Dhimma sana dhimma nageenyaa labsa manni amantaa kun dhimma isaa dabarfachuu qaba malee sa'aatii murtaa'etti kana ta'uu qaba kanatu dubbatamuu qaba jedhamee ilaalcha kanaatiin gudunfamuu hin qabu. Maaliif kan mana amantaati waggaa keessatti yeroo tokko dhufa erga kana dabarfatee yaada baadhi kaa'ee assaayimentii kan abbaltii guddaa bara dhufuuf immoo nageenya irratti tokkummaa irratti jaalala irratti manni kiristaanaa kan hojjetu mee kana dabarsaa jedhee iddoo gadhiisuu qaba malee lakki kun hin geenye sa'aatiin keessan dhumeera isin immoo amma darbaatii jedhamee dadhabbii manneen kiristaanaa ijoolleen baratuun dilbataa sana hundumaa dabarsan sana cicciranii amma sana kaa'uun faayidaa waan qabu ta'ee mul'anne waan ta'eef ilaalcha kanatu deebi'anii ilaalanii kan jedhu ergaa keenyadha jechuudha. Guddaa si galateeffanna gara qabxii dhumaatti gaafa dhufnu egaa ilaalteetta yoo ta'e addabaabii masqalaa jechuudha. Miidiyaaleen hamma kanan jedhamne lafa sana guutaniiru. Hamma gaafa bakka damaraa qabsiisanitti eebbifamuu qulqulluun paatriyaarkiin gaafa deemaa turanitti mee warroonni kaameraa ta'anii mee miidiyaaloonni jalaatii goraa jedhamee hamma dhiibbamanii hamma jalaa goranitti lafti isaan hanqateera. Miidiyumti gaafa damaraan gubatu lafti isaan hanqatu kuni gaafa manni kiristaanaa gubatu eessuma dhokatu. Gaafa damaraa bakki isaan hanqate lafti isaan qabamee mee jalaatii nu jalaa goraa jedhamee hamma kanatti hamma labsiidhaan darbuttidha. Manni kiristaanaa gaafa isheen gubattee gidiraan irra ga'u eessuma dhokatu eessa jiru. Maal inni ga'ee mana kiristaanaatiif qabaatan jedhamee dubbatamu. Har'a damaraa kana waraabuudhaaf manni kiristaanaa boroo jiraatedha. Gaafa isheen gubatte mul'atanii hin beekan. Hosaayinaatti hin agarreem kun gaafa amma nafni kana. Gaafa ayyaana toon kabajinaa fi kana hosaayinarra hin jiran. Rakkina isheen taate kanas immoo dabarsan jedhanii hin dhageenye. Amma too yuutuubii tokko tokkorra dhaqxee agarteeti. Agarsiisa manni kiristaanaa agarsiiste kana kaasanii kutanii immoo qarshiidhaaf immoo jirratti maxxansanii jechuudha. Kanaaf gaafa damaraan gubatu kan lafti isaan hanqatu manni kiristaanaa gaafa gubatu immoo miidiyaan eessa dhokatu. Egaa turuudha. Maalni kun amma miidiyaaleen ofaa ceephaan istiimee ofaa ilaalan. Double standard jedhama. Maal beektaa? Standardii lama jira. Jechuun ulaagaan lama jiru. Ulaagaan tokko ittiin. Amma nama tokko qacaruudhaaf gaafa jettu ulaagama tokko baastee hunduma isaa ulaagama sanaan madaalta malee gama tokkoof ulaagaa kan biraa baastee fira keetiif immoo wanta laafaa baastee kan gashitu. Double standardiin hin hojjetu. Amma isaan standardii lamaan yookaan ulaagaa lamaan deemu. Gara addunyaa loocca'u. Amma dhugaan eessa jira jedhee ofii gaafatu namni. Daa'im gaazexeessaan iyyuu dhugaadhaaf hojjeta taanaan daa'im gaazexeessaan immoo akka lallabaa tokkotti hin fudhamu. Maaliif wanta quuqa qaban sana saaxilan baasaa iyyaa qabaatanii namootni beela'anis warra geeddaramanis warri buqqaanis mee sagalee qabaatan. Sagalee isaa ta'uudha. Miidiyaa jechuun giddugala miti mataan isaa miidiyeem jechuudha. Miidiyeem giddugala ta'e sagalee qabaatu mitire. Egaa sagalee laachuu kana irratti ati birqabaan hojjetta taanaan gaafa mootummaan gama tokkotti loocca'u gara isaatti gaafa gama kan biraatti duukaa looccaata taanaan maal taabetta dhugaa dubbitu dhokata. Eessa dhugaan kan jirtu jedha. Ummatiyyuun tabjaajjaa. Dhuguma ittiin mamma damaraa sanatti fakkii sana kaasuuf mijataadha hundumtuu addabaabaayidha rakkoon hin jiru. Yeroo rakkinaa istimi gaazexeessaan ikkoo bakka lolaatti dhaqee gaazexeessaan galmeessee dhufu kun ikkoo istimi dhugaa dubbii na hubachiisa jedheetiin. Warra rakkatanitti jiru amma joornaalistiin beekamoo. Kanaaf maqaan isaanii beekamoo jedhame. Beekamaani maal godhu isaan dhugaa dubbii na bahu. Dhugaa furmaata barbaadu waan ta'eef jechuudha. Rakkoo furmaata barbaaduuf dhugaa sana laatu. Namni daam amanaadha taanaan immoo gaazexeessaan kuni maal gochuu qaba? Dubbii kana irra guddeessatti mul'isa malee. Maaliif
hojiin gaazexeessummaa keessatti amantaa isaa raawwachuu danda'am namni tokko. Hojii gaazexeessummaa amma bakka hojii bobba'an irratti amantaa keenya calaqqisiisuu dandeenya. Maaliif amantaan dhugaa miti? Dhugaa fudhadhu dhaabbadhu. Jechi koo haganni kufutti mormi koo adeemu jedha. Jechaaf kan namni dhaabbatu jira. Inna yeroo bal'inaa qofaadhaa warri gaazexeessitoonni kaameraa keessanii. Yeroo nageenya jiru qofa bakka gammachuu bakka fandalaala. Isti manni kiristiyaanaa gidiraa dabarsitee sana keessatti kana turte jedhaatime isti hojii keessan mul'isaa. Hojii keessan mul'isa. Professionumti itiksiin isaatiyyuu itiksiin tokko namni tokko gaazexeessadha gaafa jedhamu itiksiin mataa isaa danda'e qaba miti. Dhugaa fi sammuu isaatti amanee dhugaa jiru sanaaf dhaabbatee dhugaa nama dabarsee hammeenyatti hin laanne hojii sana hojjetee kan rakkateef dhaabbatee dhugaa jiru ibsuudha natti fakkaate giddu galeessa gaafa jennu jechuudha. Kana hojii miidiyaa. Miidiyaan maal hin qarratanii maaliif ragaa ta'aa fi wanta ta'e sana qarrataa jira jechuudha. Amma namni tokko utuma nama ajjeesu qaratsaadhaan qaba taanaan hin ajjeesne jettee dhossita taanaan waa tokkoffaa ragaa dhossita. Lammaffaa sobaan dhugaa baay'ee jirta. Abboommii cabsaa jirta jechuudha. Hojii kee irratti akka waaqayyo si eebbisu yoo barbaaddeeyyuu gaazexeessaan tokko maal dhugaa fudhatee dhaabbatu bakka. Dubbii sobaan har'a boruudhaaf yookaan nama yookaan uummata tokko boojitee sobaan of jala gashuudhaaf jecha miidiyaan hojjetan baay'ee jira. Isumatti beektuudha amma. Kuni miidiyaan maqaadha malee bakka sana ulaagaa sana kan guutanii miti. Egaa maal godhan isaan masqala qofaatti miti. Gaafa manni kiristiyaanaa gidiraan isheerra ga'u gaafa gubatu uummati buqqa'u mee dhaqaati galmeessaa. Addunyaan beeku namni isaa dhaga'u dubbii dhugaa maa dhossitu. Dhugaan hin bulti malee koo bo'oon shanafu. Booda maal taatu amma istiime warra gaazexeessonni kun jaarsa ta'anime dargaggummaa keessa jiru hundumtuu si dullooman 60-70 galan miidiyaanis kaameraa inni baatus hundumtuu lafa ta'anii bara akkasii koo utuu akkas ta'atu jiru kana dubbachuun tun narra malu jedheeti madaa sammuu baatee bara sanatti ceephoo jalaa ba'uu hin dandeenyeen rukutamurra si har'a dhugaa kanaaf dhaabbadha kan jedhu dhaamsa kana bifuma kanaan itti muudhaaf yaalla. Daaqoon Isxifaanos guddaa galatoomii dhugumatti amma namni amma akkasumatti amma ayyaana masqalaa gaafa jedhu waggaatti dhufee kan darbuudha jedhameema. Waanuma muraasan akkuma reefu ilaalte addunyaa kanan irra dibee jira maaliif ilaalchuun miirri addunyaa kun waan cuunfeef garuu dhugaan ayyaana kabajaa kana keessa jiru cuba hamma kana of keessaa qaba ilaalcha nuti amma ilaalle kanaan yoo ta'e jechuudha. Haalli kabaja ayyaanichaas miirummaa waaqeffannaatiin ilaalamu. Iddoo addabaabii masqalaa kan akkasumatti kan dubbanne inaafaa foonummaa miti. Amantiidhaan bakki deemnu nurraatii dhufee warroota hin qabne fakkaafuuf malee hammeenya foonummaa keessaatii dhiisneerra maaliif dhimmi itti dubbatan dhimma bakka biraadha malee dhimma akkasii kanaa miti. Yeroo hundumaati dhimmoota akkasii kana gaafa kaasnu namoonni miirummaa fooniitiin ka'anii kana nuun jechuuf barbaadan jedhanii namni yaadan ammas miirummaa foonii keessa jiru. Maal jedha qulqulluun Phaawulosi ani kan keeffatani kan Phexrosi ofiin jettu foonummaa keessa jirtu ganaan guddanne miti. Isin gana akka daa'ima reefu dhalattu aannan sin barbaachisa malee dandeessanii nyaattan lafee gurguddaa jedheeti kan kaasu maalinni miirummaa addunyaa kanaatiin madaalta taananii achi biran dabartu balbala sana ce'uu hin dandeessu. Garuu dhugaan jiru ayyaanni kun otoo dagaagee otoo guddate addunyaan otoo kana caala beekee guutummaan biyyattii ittiin fayyadamti. Turizimiidhaan ittiin fayyadamta. Turizimiin diinagdee qabatee dhufa. Investimentii qabatee dhufa. Nageenyi biyya sana jira, jaalalli biyya sana jira, amantaadhaaf haalli isaan qaban. Uffannaan amantaawaa qabu kun Awurooppaa guututti wal ga'am. Har'a argaa jira namoota tokko dhufanii ayyaanicha uffannaa isaa gaafa uffatanii ana kan amma Itoophiyaa fakkaadheera jedhanii kan dubbatan jiru. Yaadaadha ayyaanuma masqala kana gubbaarratti dubartiin tokko Hindirraatii dhufte uffata kana kan uffattu Chaayinaadhas dhuftee kanuma uffatteetti. Ittiin miidhagu addunyaatu ittiin beeka. Kun immoo turizimii biyyattiitiif, dinagdee biyyattiitiif, nageenya biyyattiitiif, investimentii boru dhufee biyya kana misooma biyya lafaatiin guddisuufis bakka guddaa qaba. Ta'uu baannaan garuu haalli dhufee kun duubatti deebi'aa dhaabbanii ilaaluu qabna. Keessattuu miidiyaanis gatii guddaa kaffaluu qabuu fi laphee isaatti deebi'uu akka qabu kaasee guddaa si galateeffanna. Kabajamtoota hordoftoota qophii tibbanaa keenya egaa ayyaanni masqalaa akkamitti darbee fi maaltu keessatti darbee mana kiristaanaaf kiristaanota irratti keessattuu ayyaanni kun bakki ittiin hin kabajamne keessattuu Hosaa'inaa keessatti maaliif kabajamuu dide?
giddu galeessan kiristaanonni 60,000 ol ta'anii fi dabriiwwan 11 ta'an bakka walitti dhufan keessatti lafti itti kenname lafa bobbaa lafa hin taanetti lafa kosii qabaate keessattuu immoo bakka gabaa otoo ayyaanni kun guyyaa gabaa sana wal bira ooleeti maal ta'uu danda'a laata ilaalcha akkasii keessatti amantaa keessa dhaabbannee ilaaluu qabna. UNESCO mataan isaa kan galmeesse amantaadha moo lafadha yookaan immoo iddoo adda baay'ee kanadha. Otoo akkas ta'e lafa rakkoon jirus dhaqqabuun qabu tureeyyuu. Miidiyaaleen gaafa daamaraan gubatu bakki isaan hanqatu gaafa manni kiristaanaa gubatu immoo eessa dhokatu jennee kan kaasnes deebi'anii akka yaadaniif rakkoo ishees akka isaan gabaasaniifidha kan kaasne. Daaqoon Isxifaanos Tasfaayee guddaa sagalateeffannaa yaada gaariidha kan nuuf kaase. Egaa tibbanaan keenya har'aa kana fakkaataan tibbana keenya torbanitti Waaqayyo hunduma keenya wajjin haa ta'u guutummaa istiidiyoo sagantaan kun akka qophaa'uuf haala mijeessan hundumaafuu galata qabna. Hanga torbanitti Waaqayyo hunduma keenya wajjin haa ta'uuti nagaatti jenna.
እግዚአብሔር ጸባኦት አምላክ